أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. درسي كينيا درسي قاعدة النورانية يقين درسي حروف على درسي شنفر جينيا جرا درسي أرففا كيستي كاتا حركان dubbifamtu barannee, qubee saatilleen akkamitti akka dubbifnu barannee, abbaan kitaabaa akkaataa makaarijaatiin kaa'ee jenne, sunilleen halqee irraa gara shafawiyyatti kaa'ee jenne, laaga irraa gara hidhi. Asitti immoo abbaan kitaabichaa maal fiduu deemaa? Rabbiin isaa irraa jaalatu. Darsii haaraa kana keessatti الدرس الخامس، الدرس الخامس: الحروف المنونة، التنوين، فتحتين، كسرتين، ضمتين. الدرس الخامس، barnoonni shanaffaan jechu الحروف المنونة، qubeelee harakaan ishii lama taate jechu, التنوين، فتحتين، كسرتين، ضمتين. Tanwiina jechuun nuuni saakinaa ka arabni qaqqabsiiftu akira maqatti. Maaliin? Jechaan. Barreeffamaan hin jirtu, jechaan jirti jechu. Gaafa irratti dhaabnu hin jirtu, gaafa dabarsinu ni jirti jechu. Irra deebina: الحروف المنونة, qubeelee harakaan ishii lama taate jechu. Qubeelee harakaa lama qabdu, harakaan gaa fataha, kasraa, dammaa jennee miti? Asitti immoo الحروف المنونة jechuun qubeelee harakaan ishii lama taate jechu, harakama taate lama lama ka qabdu jechuu isaati. التنوين, tanwiina jechuun nuunii saakinaa ta arabni qaqqabsiiftu akira maqatti. Maaliin? Jechaan. Barreeffamaan hin jirtu, jechaan jirti. Gaafa irratti dhaabnu hin jirtu, gaafa dabarsinu ni jirti. Fathateen, kasrateen, dammateen. Mallattoon tanwiina maali jechuudha? Fataan lama ta'uu, kasraan lama ta'uu, dammaan lama ta'uu. Fataan lama ta'ee dhufee, kasraan lama ta'ee dhufee, dammaan lama ta'ee dhufee yoo agarte, wanti suni akka tanwiina ta'e beekuu qabdaa jechuudha. Akkamitti jiraa? Gaafa irratti dhaabnu hin jiru, gaafa dabarsinu jiraa yoo jenne, fakkeenyaaf afwaajaa yoo jenne, amma hin jiru. Afwaajan jennee yoo dabarsine ni jira jechuudha. Yoo dabarsinu afwaajan yoo jenne, amma ni jira. Afwaajaa jennee aliif irratti yoo dhaabne hin jiru. Abadan yoo jenne ni jira jechuudha. Abadaa jennee yoo aliif irratti dhaabne tanwiin hin jiru jechuudha. Gaafa dabarsinu malee gaafa irratti dhaabnu hin jiru jechuudha. Akkasaan hime, inshaallaatti isheen ilaalla. Kaa'umsi isaadha amma abbaan kitaabichaa shafawiyya irraa gara halqetti nuu ka'e jechuudha. Faallaa isa darsii arfaffaa sana. Miim fathatee man, miim fathatee man, miim kasratee min, man min, miim dammatee mun, man min mun, man min mun. Ni jira jechuudha. Man jennu nuuniin ni jira, garuu ijaan hin jiru, barreeffamaan hin jiru jechuudha. Jechaan jira. Ijaan hin mul'atu, garuu jecha keessatti jira. Min yoo jenne ni mul'ata. Mun mul'ataa jira jechuudha. Gaafa dubbifnu ree akkamitti dubbifna? Man min mun, tanwiini sun mul'atuu qaba jechuudha. Nuuniin ijaan hin mul'anne sun. Baa fathateen ban, baa kasrateen bin, ban bin, baa dammateen bun, ban bin bun, ban bin bun jennee jechuudha. Waaw fathateen wan, waaw kasrateen win, wan win, waaw dammateen wun, wan win wun, wan win wun jenna. Faa fathateen fan, faa kasrateen fin, fan fin, faa dammateen fun, fan fin fun, fan fin fun, saa fathateen san, saa kasrateen sin, san sin, saa dammateen sun, san sin sun. Amma kun warra huruufa shafawiyyaati, amma immoo lisaaniyyatti darbaa jira jechuudha. Zaal fathateen zan, zaal kasrateen zin, zan zin, zaal dammateen zun, zan zin zun, zan zin zun jennee jechuudha. ظا فتحتين ظن، ظا كسرتين ظن، ظن ظن، ظا ضمتين ظن، ظن ظن ظن، ظن ظن ظن، زا فتحتين زن، زا كسرتين زن، Zan zin, zaa dammateen zun, zan zin zun, zan zin zun. Siin fathateen san, siin kasrateen sin, san sin, siin dammateen sun, san sin sun, صاد فتحتين صن، صاد كسرتين صن، صن صن، صاد ضمتين صن، صن صن صن، تا فتحتين تن، تا كسرتين تن، تن تن، تا ضمتين تن، تن تن تن. Asitti dhaabna inshaallah. Taayin tuni taayii marbuuxaa jedhamti. Gaafa dabarsinu taayii taati, gaafa irratti dhaabnu immoo haa itti jijjiiramte jechuudha. Fakkeenyaaf ghabara yoo jenne taayitti jijjiirraa jechuudha. Yoo dabarsinu immoo haa itti jijjiirraa, yoo dabarsinu immoo taayii taati jechuudha. Akkasan gaafa jecha keessatti irratti dhaabnu yeroo baay'ee waqfii irratti hin dhufti quraana keessatti taayimatti yoo dabarsinu taayii goonaa, yoo irra dhaabnu immoo haa itti jijjiirraa jechuudha. Taayii marbuuxaa jedhamtu maqaan ishee. Jechaan irra deebinaa takka. Man min mun, man min mun, ban bin bun, ban bin bun, wan win wun, wan win wun, fan fin fun, fan fin fun, fan fin thun, dhan dhin dhun, dhan dhin dhun, dhan dhin dhun, dhan dhin dhun. Kun warra bakka tokko ba'an jechuudha. Furdinumaa wal dhaban malee. Zan zin zun, zan zin zun. San sin sun, san sin sun, son sin sun, son sin sun, tan tin tun. Akkas inshaallah. Har'aaf asirratti dhaabna. Inshaallah ka hafeef boru ka xumuru ta'a. Yuutooppii keenya irratti hordofaadha. Inshaallah dogoggora jiruuf nu offalchaadha. Rabbiin namarraa fayyadamu sinaa godhu. Jazaakumullahu kheeranii. Darsiin keenya irraaf kanuma fakkaata. Hanga darsii biraa walitti deebinutti nagaa rabbii keessa nu jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.